Intitii guddaa hanga ammaa hin saaxilamin kitaaba Jawaar Mohaammed Keeniyaatti namni hatee diinaaf dabarsuu ka'e beekamee jira. Maqaan isaa eenyu? Isallee isinittiin hima. Kitaaba Jawaar Mohaammed Keeniyaatti akka hin eebbifamneef namni shira irratti xaxe eenyu? Isallee beekamee jira. Maqaa isallee isinittiin hima. Akkasumallee kitaaba Jawaar Mohaammed hatanii diinaaf dabarsuuf osoo hin eebbifamin birrii Itoophiyaa birrii biliyoona 2 kaffalamee jira. Garuu harkaaf harkatti qabamee jira. Hin milkoofne. Eenyu inni? Isallee isinittiin hima. Akkasumallee deeggartoonni mootummaa irratti kaanii jiran yeroo ammaa kana miidiyaa isaanii FBC irratti jechuudha ni salphanne jechuun mootummaa irratti mormii dhageessisaa jiran. Isallee gurraan isiniin ga'a. Akkam jirtu daawwattootaaf kabajamtoota Oromaan baga irra deemin gara chaanaala keenyaa dhuftan. Namoonni haaraa taatan subscribe godhuun maatii keenya dabalamaa viidiyoo laayikii godhaa. Yaada keessan komentii jalatti naaf qabuu hin dagatinaa. Har'a barri haaraan seenee jira. Baga nagaan bara 2025 kan nagaa kan gammachuu kan barakaa kan eebbifame isiniif haa ta'u isiniin jenna iddoo jirtanitti nagaan isiniif haa baay'atu biyya teenya nagaa nuuf haa godhu barri 2024 darbeera bara 2025 seenee jira bara kana keessa waan haaraa kan gammachuu bara gammachuu nuuf haa godhu waan haaraa kan arginu. Egaan daawwattootaaf kabajamtoota jalqaba irratti namoonni kitaaba Jawaar Mohaammed osoo inni hin eebbifaminiin duratti jechuudha Keeniyaa keessatti hatamuun isaa ni yaadatama jechuudha. Akka achi keessatti illee hin eebbifamne yeroo jalqabaatiif jechuudha kitaabni isaa kan eebbifamuuf ka'e muddee 19 jechuudha biyya Keeniyaa magaalaa Naayiroobii keessatti jechuudha. Shira diinaa osoo hin taane shira diinaa osoo hin taane shira firarraa dhufeen jechuudha. Kitaabni isaa akka hin eebbifamne ugguramuun ni yaadatama jechuudha. Isinilleef gabaafnee turre jechuudha. Kanumaan wal qabatee jechuudha kitaaba isaa tokkicha hatanii jijjiiruuf jechuudha kooppii takkittiif birrii miliyoona 2 Itoophiyaa kaffalamee namni jalatti godhamee barbaadamaa ture. Milkaa'e moo hin milkoofne ka jedhu isinittiin hima jechuudha. Daawwattoota kiyya isinittiin dheeressu namni kitaaba Jawaar Mohaammed yeroo jalqabaatiif hatuuf qophaa'e kuni maqaan isaa eenyu akka ta'ellee jechuudha isinittiin hima. Daawwattoota keenya kabajamoo dubbiin akkas ture kitaabni Jawaar Mohaammed akka hin gurguramneef akka ummata bira hin geenyeef shira guddaa kan irratti xaxaa ture. Akkasumallee kooppii takka qofaaf birrii miliyoona 2 Itoophiyaa namni qopheessee hedduu barbaadaa ture mootummaan wal ta'ee akka ajaa'ibatti shira guddaa irratti xaxaa ture jechuudha. Maqaan isaa Samsuun Geetaachoo Guddinaa jedhama jechuudha. Akkuma suuraa irratti abbaa isaa argitan kana kuni kan suuraa kan argaa jirtan kuni abbaa isaati. Geetaachoo Guddinaa namni hin beekne hin jiru jechuudha. Jeneraala guddaa Itoophiyaati. Namni hundinuu ni beeka gaa keessafuu gaafa lola Tigraay irratti shoora guddaa warreen taphatan keessaa nama tokko jedhamee beekama jechuudha. Ni beeka nama kana namni hundinuu ni beektan jedhee yaada. Kan kitaaba obbo Jawaar Mohaammed akka inni hin gurguramne akka inni hawaasa bira hin geenye shira guddaa hammana hin jedhamne irratti xaxaa ture nama kana jechuudha. Maqaan isaa Samsuun Geetaachoo Guddinaa jedhama jechuudha. Abbaan isaa jeneraala guddaa Itoophiyaati jechuudha. Egaa daawwattoota kiyya namni kun nama diinaa hin ta'inaa nama Oromooti. Nama saba biraarraa dhufe miti. Nama Oromoorraa dhalate ani ilma abbaa gadaati nama ofiin jedhu. Samsuun Geetaachoo eessa jiraata? Kan inni jiraatu Keeniyaadha. Hojiin isaa maali yoo jettan? Hojiin isaa daldala irratti argama. Ani ofii kiyyaa hin beeku. Garuu akka odeeffamutti inni kuni nama jabaa fi akkasumallee daldalaa guddaa biyya Keeniyaatii fi akkasumallee Itoophiyaa gidduu yeroo hedduu irra deddeebi'uun nama deemuudha jedhan. Inni nama biiznesaati jechuudha. Nama biiznesa hojjetu. Kanaaf immootu birrii miliyoona 2 kanallee eenyu akka kaffale isinittiin hima jechuudha. Kanallee kana kan kaffale mootummaa Itoophiyaati. Kooppii kitaaba Jawaar qofa naan gahi jechuudhaan. Kitaaba kana maal godhuuf kooppii takkitti birrii miliyoona 2 bituuf deeman jettanii yaadda'uun keessan hin oolu. Sammuu keessan keessatti akka gaafii uume nan beeka. Kanaaf immoo deebiin kiyya maali yookaan deebiin achirra argadhe an hamman odeeffannoo hangan argadhetti kitaaba kana wanni barbaadameef waan hawaasa keessatti baratame waan dhugaa ta'e kan Jawaar Mohaammed dhugumaan dhugaa hawaasa keessa jirtu Oromoo irratti dalagame inni kitaaba san keessatti barreesse shiraan akka Jawaar ummata biratti bushaa'uuf ummata biratti jibbamuuf Jawaar kana je kitaaba isaa keessatti barreesse waan jedhamu keessatti dabalanii kitaaba kana jijjiiranii ummataan ga'uuf waan biraatiif miti. Walumaa galatti kitaabni isaa
saniif osoo hin taane ergaa guddaa waan hawaasni barbaaduu fi waan dhugaaf dhugaa Oromoof Oromiyaa keessatti tahe qofa seenaa Oromoof Oromiyaa qofa kan baadhatu garuu isaan ni beekan kana Oromoon akka nurratti hin kaaneef akka seenaa ofii hin beekneef akka akkasumallee seenaa hayyoota ofii waan keessa darbeef waan itti dhufu waan keessa jirullee akka hin barreef kitaaba san guutummaan guututu jijjiiruu barbaadaniiti garuu hin milkoonne kuni kan godhame osoo kitaabni hin gurguramin yookaan kitaabni gabarra hin oolin jechuudha osoo kitaabni hin beeksifamin jechuudha osoo inni kanumaan jiru barbaade itti bu'ee dhabe jechuudha saamsuun kun ana kan odeeffadhetti akka namni keessa beektonni waan kana naan gayanitti jechuudha namni akka naa himetti jechuudha saamsuun ni barbaade hamma barbaade dhabe kitaaba kana namuma jawaaritti dhiyaatullee baay'ee galatoomaan jedhaan baay'ee dhugaa rabbii birrii miliyoona 2 didanii jechuudha namoonni Jawaar Mohammeditti dhiyaatan hin barbaannu jedhanii didanii jechuudha akkasitti kooppii isallee barbaade dhabe jechuudha saamsuun Geetaachoo kunii jechuudha kanagaa mootummaatu akka duuba jiru shakkii takkan qabu wal nama hin gaafachiisu jechuudha haala saniin eega barbaadee dhabee osoo inni kanumaan kanatti jiru obbo Jawaar Mohammad gadi bayee kitaaba isaa beeksisuu eegale jechuudha gaafa inni kitaabni fakkeenyaaf Keeniyaatti eebbifamuuf karoorri qabamee sagantaan qabamee jedhamu kana Jawaar Mohammad harka ga'e jechuudha wanni kun isini galee wanni kun Jawaar Mohammad harka ga'e jechuudha dookumentariin kun akka shirri guddaan irratti hojjetamee jiruu fi mootummaan Itoophiyaa akka hordofaa jiru akka shira mootummaan irratti xaxaa jiru dhagaye jechuudha Jawaar Mohammad harka gale jechuudha dookumentariin kun gaafa harka galu Jawaar Mohammad maal godhe sagantaa ni haqe guutumaan guututu kaansel godhe sagantaa jechuudha gaafa inni sagantaa haqu waan inni Facebook irratti post godhe argitanii jirtan Jawaar Mohammad jechuudha haala nageenyatti wal qabatee haalli nageenya galmaa security galmaatti wal qabatee namoonni dhufanillee baay'ee waan ta'eef wanti sagantaa jedhamu hin jiru haqamee jira guyyaa hin beekamnetti dabarfamee jira jedhe kana Jawaar kan fayyadamee fi qalbiin ummata akkanatti hin deebineef akka ummanni walitti hin buunee fi laalamee dhugaa laal nama nageenya barbaadu akka ummanni illee miidiyaa fi lafarratti illee mootummaatu kitaaba Jawaar Mohammad irratti shira xaxe jedhanii akka ummanni irratti hin duullee fi waan kana fayyadame jechuudha Jawaar Mohammad kun yaada kiyya jechuudha malee waa ergaleen achi nan geenye waan inni yaada kana fayyadameef kana jedhee waan yaadeef jechuudha tole daawwattoota kiyya maal godhe gaa Jawaar asii deemee gaafa inni Awurooppaa dhaqu saamsuun ni gubate coggaarra waadame bakka dhabee jechuudha eega inni gara Awurooppaa imalee achitti kitaaba isaa eebbisiisuu eegalee gurguratu eegalee haala ho'aa ta'een ummata adda addaa biyyoota adda addaa irra deemee ummata isaa waliin gadi taa'ee kitaaba isallee barsiisee gurguratu eegalee booda maal godhe Baacaa Dabalee namni jedhamu ni beektan jedhee yaada Baacaan Dabalee Keeniyaa keessa kan inni jiraatu kitaaba kan kee naaf ergii jedheen jechuudha gaafa kitaaba kennan dubbisaa kitaaba keenaa ergi jedheen Jawaar Mohammad illee kitaaba isaa fuudheeti itti erge jechuudha waa'ee Baacaa Dabalee kana viidiyoo darbe keessatti illee hamma tokko isiniif dhiyeessee ture daawwattoota kiyya ni yaadattu jedhee yaada sana booda maal godhe Baacaa Dabalee jechuudha kitaaba kana eegaa Jawaar Mohammad akka kitaabni kun maqaa nama biraatiin hojjetamuu hin dandeenye akka isaan illee kooppii irraa godhuus hin dandeenye maqaa isaatiin basmaa yookaan kooppii loogoo isaatiin loogoo isaa irra kaa'ee kooppii godhee ergeefii jechuudha gaafa inni erguuf maal godhe seetan Baacaa Dabalee asumarratti amma iskaan godhanii jechuudha kitaaba isaa iskaan godhaniituma guutummaan guututu idiitii godhanii jechuudha namoota gaaf duraa barbaadaa ture saamsuun Geetaachoo kan harkallee ga'e jechuudha kitaabni Jawaar Mohammad jechuudha amma maaltu harka ga'e kooppiitu harka ga'e garuu kooppii kana loogoo Jawaar Mohammad irra jira kooppii godhanii babal'isuu hin dandayan kitaaba kana maal godhan iskaan godhanii loogoo isaa irraa kaasanii kitaaba kana kooppii eegaa kooppii harkaan gayatanii kitaaba kana idiit godhuu eegalan idiit godhanii waan keessa jira waan silaa Oromoo fayyada waan saba walitti buusa akka Jawaar gantuu ta'ee fi akka Jawaar nama amantii nama qoodu ta'ee fi akka Jawaar biyya diiguu deemuu fi akka Jawaar amantii fi lagaan kutaan nama qoqqoodu godhanii waan hin fakkaanne waan Jawaariin hin fakkaanne waan ummanni Jawaariin jibbu kitaaba kana keessatti barreessanii idiit godhanii kitaaba kana gara Itoophiyaa ol dabarsanii jechuudha gaafa ol dabarsanii mootummaa bira geessan maal godhan gaafa kana mootummaan battalumatti
internet irra facaase. PDF akka uummanni dubbisuuf internet irra facaase jechuudha. Namoonni tokko tokko gara Googilaatiin yoo barreeffatan ni argattan jechuudha. Kitaabni Jawaar Mohaammed amma kan idii suni Googila keessa galee jira. Internet irraa dubbisuu ni dandeessan. PDF dubbisu keessattuu jechuudha. Gara Telegiraamatiin akka PDF dubbifamu baay'ee facaasan jechuudha. Akka ajaa'ibatti gara Telegiraamatiin guruppii gurguddaatu jira. Facaasan jechuudha. Waliin gahanii jechuudha. Kanaaf mootummaan haala kanaan sadarkaa gadi buusaa sadarkaa ijoolleen itti madaalamne keessatti uf gadi buuse kitaaba hayyuu sadarkaa kanatti gadi buusanii keessaa waan jijjiiran guutuu jijjiiranii waan ofii barbaadan waan uummanni isaaniin jaallatu keessatti barreessanii kitaaba kan akka PDF dubbifamuuf interneeta gubbaa gadi dhiisan. Kaayyoon isaa maali? Kaayyoon isaa tokkoffaan kitaabni Jawaar Mohaammed akka galii irraa hin argamne. Lammaffaa uummanni akka Jawaar Mohaammed balaaleffatu, akka Jawaar Mohaammed jibbu, sabaaf sablammiin akka Jawaar Mohaammed jibban kana kan shirri irratti hojjetameef kan mootummalleen akka hawaasa birallee hin geenyee fi karoorri kun kan karoorfame kanuma jechuudha. Baakgiraawundii waan kanaa kan jiru muummicha ministeera Itoophiyaa bulchaa jiruu fi qaamman isa jala jiruu fi hordoftoota yookaan gareewwan isa waliin waan kana irratti uf dadhabsiisaa turan keessaa isaan tokko jechuudha. Garuu milkaanii ka jedhuu fi 100% milkoonne harkatti fashalaa'ee hafe jechuudha. Kitaabni Jawaar Mohaammed qulqulluun orjinaalli kam akka ta'e Oromoon ni beeka. Hamma fedhanillee jijjiiran Oromoon beeka. Garuu biyya keessatti yeroo ammaa kanallee gatii ol kaasanii gurguraa jiran kanumaayyuu akkamii gurguran akkan isiniin jedhe kana gurguran PDF ummanni yeroo kitaaba Jawaar Mohaammed barbaanna nuuf gurguri jedhanii gaafatan PDF dubbisaa gara internet irra deema PDF dubbisaa jedhan PDF tiiman jechuudha. Kanaan ummata ofirraa deebisan. Ummanni kanaan mataa dhukkubee dhiisa. Inumaa Itoophiyaa keessatti sadarkaa guddaan eegamaa ture kitaabni Jawaar Mohaammed maal jedhamaa ture qarshii 10,000 miti 1,000 miti 10,000 kitaaba tokko ni binna jechaa turan hedduu abdii guddaan ummanni Itoophiyaa fi akkasumallee ummanni Oromoo eegaa ture jechuudha. Keessattuu ummanni Oromoo baay'ee eegaa ture. Kana immoo mootummaan hunda isaa balbala isaa ni cufe jechuudha. Kitaabni Jawaar Mohaammed guutuun guutuutti milkaa'ee jira. Bakka tokko qofaan milkaa'in bakki ummata bilchiginnaatiif yookaan mootummaatiif milkaa'e qabxiin tokkoon isaaniif milkaa'e kitaabni Jawaar Mohaammed guutummaan guutuutu Itoophiyaa keessatti akka galii irraa hin arganne godhamee jira. Amma Itoophiyaa keessatti galii tokko irraa hin argatu Jawaar Mohaammed jechuudha. Maaliif kitaaba idiitii ta'e kitaaba kooppii ta'e mootummaan harka ofiitiin gurguraa jira waan ta'eef jechuudha. PDF akka uummanni dubbisuuf godhee jira waan ta'eef jechuudha. Itoophiyaa keessatti galii tokkollee kitaaba hin gaabbuu irraa Jawaar Mohaammed argatuu hin danda'u. Kanaan alatti immoo kitaaba isaa guutuun guutuutti itti milkaa'e shirri isaanii guutuu fayyaa dadhaba malee harkatti fashalaa'e. Ilmi Geetaachoo maal godhee amma Saamsuun jechuudha. Ani waan godhu hin qabu. Eega inni Awurooppaa deem birrii miliyoona 2 maaliif hin kafala jedhee ifirraa dhiisee jechuudha. Haala isin harkatti fashalaa'e. Oromoo qabaddaa ilma Geetaachoo kan isiniin jedhe kana Saamsuun seenaaf lafa kaayyadhaa. Dookumentariin guutuun na harka galtee jirti. Istoorii seenaa keessa kaayiteef hin jira. Kana asumatti keessaa haa baanu. Dabalataan deeggartoonni mootummaa yeroo ammaa kana jechuudha. Hedduu dookumentarii Jawaar Mohaammed irratti hojjetame dookumentarii 2 kaleessa viidiyoo isiniif gadhiisee ture. Sababa dookumentarii saniitiin uummanni akka ajaa'ibatti jechuudha. Sabaaf sablammiin guutuun mee koomantii sanii gama yuutuubiitiin akkasumallee gama feesbuukaatiin koomantii miidiyaa san jala seenatii viidiyoo san jala seenatii ilaala. Miidiyaa FBC san jechuudha jala seenatii viidiyoo san jala seenaa koomantii achi jalatti barrootte afaan Ingiliffaatiin afaan Oromootiin akkasumallee afaan Amaariffaatiin kan barraa'e hedduminaan ilaala. Keessafuu warreen aangaa'ota mootummaa jedhu kan mootummaa balaaleffatanii argaa jira jechuudha. Maaliif kana balaaleffatanii akkamiin dookumentarii Jawaar Mohaammed akkamiin nama dhuunfarratti akkamitti dookumentarii hojjettaa ati miidiyaa mootummaa ta'e namni miidiyaa kana hogganu jechuudha. Daawwattoota kiyya Laggasaa Tulluu jedhama. Dookumentarii kana akka Jawaar Mohaammed irratti hojjetamoo kan ajaje Laggasaa Tulluuti. Laggasaan Tulluu eegaa ajajee miidiyaan kun jechuudha FBC kun irratti hojjete jechuudha. Laggasaa wagii nama FBC hogganu jechuudha. Qabadda kan dookumentarii Jawaar Mohaammed dookumentarii 2 kan hojjetan waa'ee amantiitii fi akkasumallee waa'ee Oromiyaan Itoophiyaa irraa haa muramtu
Itoophiyaa keessaa haa baatu kan jedhu san kan hojjete jechuudha. Nama kanatu ajaje FBC'n akka hojjetu godhamee jechuudha. Qabaddaa ilmaan Oromoo sirriitti qabaddaa seenaaf lafa kaayyaddaa Jawaar Mohaammed irratti kan hojjete nama kana. Eenyuun isiniin jedhe qabattanii jirtu ajajaa FBC Laggasaa Tulluu nama jedhamu jechuudha. Dookumantariin harka ga'eera. Sirriitti adda baafadheetiin waan dhugaa qofarratti kan isiniin biraan gahaa jiru jechuudha. Daawwattoota kiyya. Haala kanaan uummanni hin salphannee inuma banne jechuutti jira jechuudha. Komantii isaanii jala seentanii yoo laaltan jechuudha daawwattoota kiyya inuma banne, inuma salphanne, inuma xiqqaanne. Paartiin keenya manu xiqqeesse, miidiyaan keenya inuma xiqqeesse waan jedhamu haala isin amma iskiriin irratti argitan kanaan kun hundinuu ani gaa hanguma tokkoon iskaan godhee yookaan iskiriinshoot godhee isinii fide. Baay'eetu jira jala seentanii ilaaluu dandeessan. Maaliif uummanni dookumantariin kun akka dookumantarii duraanii ta'ellee ni beekaa. Inuma akkamitti mootummaan akkamiin nama tokkoon akkanatti shoorar kaa'ee nama tokkoon akkanatti kursiin jalatti sossoote dila kana hundaa'u muddamee jechuudha. Nama tokkoof dookumantarii hojjetamu maaliif barbaachise Jawaar Mohaammed waan jedhamu namoonni baay'een sababa kanaan mootummaan hangana hunda rifatee hangana hunda gadi bu'ee hangana hunda muddamsuun hamaan kun keessatti uumamtee miidiyaa guddicha biyyi qabduun gadi banii dookumantarii irratti hojjetuuf yaaluun muddama mootummaa akka argisiisu uummanni illee hubatee jechuudha irratti ka'aa jira jechuudha daawwattoota kiyya. Ani soba isinitti haasaan jiru waan ufii kiyya ija kiyyaan arge jala seentanii ilaaluu dandeessan ana qofaa miti jechuudha. Miidiyaa san jala seentanii ilaaluu ni dandeessan jechuudha. Kanaaf egaa mootummaan hanga kana mara uf gadi buusee hangana mara ummata deeggartoota isaallee gadi buusuun baay'ee waan nama dhagamuu fi hangam takka akka muddamee jiruu fi hangam takka akka jechi Jawaar Mohaammed rasaasarraa bombiirra akka caalu hangam takka akka inni masaraa mootummaa raasee jiru kun ragaa guddaadha jechuudha. Egaan daawwattootaaf kabajamtoota oduun har'a isiniif qabannee dhufnee kan hanga ammatti waliin ilaalaa turre kana jalqabaa kaastanii hanga ammatti kan nu hordofaa turtan galanni keessan guddaadha. Marree guyyaa guyyaan oduulee oowwitu haala yeroo irratti Oromoof Oromiyaa waan keessa oolte baruu yoo barbaadan chaanaala Oromaan filannoo keessan godhadhaa. Namoonni haaraa taatan subscribe godhuun miseensa maatii keenya ta'uu hin dagatinaa. Viidiyoo laayikii godhaa. Akkasumallee yaadaaf gaafii keessan sanduuqa komentii jalatti nuuf barreessuu hin dagatinaa. Rakkoo naannoo keessanitti uumamtee jirtu gabaabsitanii gara keessatiin telegiraama Oromaan jedhuun nuuf erguu ni dandeessan. Viidiyoo daqiiqaa tokko gadi yoo nu ergitan kallattimaan miidiyaa hawaasaa irraa isiniif oolchina. Dabalataan rakkoo naannoo keessanitti argamu sanduuqa komentii jalatti meeshiin nu godhuu hin dagatinaa. Guyyaa gaarii qabaadhaa. Barri bara haaraa kan nagaa kan gammachuu isiniif haa ta'u nagaa ta'a.